Seenuu hin Ollaan hayyamu. maali ka ati haasoytu hinaaffaa kanaa fi ollaan ati haasoytu kun maali? Ollaan- Dhaga'i hima ollaasi dhageeffadhu. Ayyee. Bakki jaarsi kee jibbu silaa jibbuma qabdaa dhageeffadhu aglii godha. Egaa harka fuune daawwattootaaf hordoftoota keenya shama akkam jirtu bakkuma jirtanii nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu. Ammas deebinee jirra. Har'aan tana dubbiin walumaa galattuu dubbiin gaa ifa ifaan nurraa godhataa jirti. Nullee na haara galfii fi gartee boqonnaa xiqqoo sammuutti harkachaa jirra. Xumura gaa irra hin geenye gama xumurattis deemaati jirra. Xiqqoo walumaa galattuu tasgabbii nu harkattee jirti. Amboomamtee gama xumuratti tarkaanfii akka duraan nu qaqqabdu san osoo hin taane tarkaanfii nu goggodhachaa jirti. Kanaaf haalota jiru hundumaa egaa mari'annee jirra bakka irra geenyes hanga gartee wantoota ta'e hundumaa keessatti tuttunyee jirruuti ammaan tana egaa Veeruza waliin jirra. Dubbiin amma Veeruza waliin mariidhaan qabaa. Hanga xumura marii keenyattis nu faana tura isiniin jenna. Du'aayis nu guggodhaa. Fuulli keenyallee xiqqoo har'a wayyaadha. Veeruzaan beeku maleedha. Nu hordofaa. Ayyee na yaamtan. Maaliif na yaamtan? Wanni si yaamneefi gaatis waa lafa hin dandamne. Ayyee. Lafa hin dandamne. Dubbiin tee akka nu godhu jirtu gurra numa qabdaa numa dhadhaga. Akkasii daadarkaa gaa keessa jirru atuu gurri kee numa dhagaa ni dhageessaa tana hunda sumaatu godhe amma dubbii atis waa hin dandamne. Jarri numma mee afaan na goggoysanii jiran bishaan kanaan firraa dhugaa sittiin deebi'a. Wacaa miti bara kan dhiira sargii ta'e waan jee mana kanatti. Akkasi gaa kun marti dalagaateeti. Amma hundumaafuu egaa waa hundi ni dhufanii gama xumuratti firraa deemnee jirra inshaallah hundumaa warra keessa kanaafis waan dhameef kan hunda fixuu danda'u rabbi nu haa godhu. Wanni ati goote laal amma raada gartee eegee dhiigaa san nutti taatee jirta jechuudha. Ta eegee dhiigaa tajaan sani akka akkas hin taane ammaan tana atis kara manaatiin si galcha. Maaliif jenna Manatti galuudhaaf. dhageeffadhu manatti galuu fi maarree ka jettu atis ofiin hin jirtu kana quba qabaadhu. Maaliif waan kana ja'a taateen taatee akkana si mataa nu garagalchite dubbiin lafee okkotee danqarte taatee tam dubbannaa tamiin dhiisaa adda wallaalee asitti hanga akka nama maraatutti waan arke gartee iyyansa meeqa keessa ture ati gurra keetiin dhageessu tuni waan sirraa deemuutii beeka atiis waanuma hubatta waa sinuma dhageessa si galee ati ammallee ijoolleedha. Si galee sadarkaa gartee waan hin taane keessa seentee namni intala akkasii akkasiin jiru barbaaduun nu gurra ittiin dhageenyu waan kana ni qabna yoo dhuguma wal jaalanna yoo taate waan kanaatu jira beeka. Amma takka gaafiin si gaafadha. Hayyee Waraqaa tana faksii fudhadhe. hayyee Egaa waraqaa fudhadhe egaa ani isaan walitti hin deebi'u jeetiin waraqaa fudhadhe. hayyee. Bakka waraqaa tana hoo eegan qaadii bira dhaqee waraqaa fudhadhe akkamiin waliin nu deebisuu deemta haala kanaan haala mee walitti deebi'uun ni danda'amti moo hin danda'amtu bakka tana bar bakka ta'an na dhibaa jiraan jee. Bareedaadha. Rakkoon qabu an akka ati Waraqaa gooteen ta'a. qaadiinis qaadiin barkumee tana keessa jiru qaadiin jaan takka qaadii gartee ifiifu waanuma maallaquma sirraa fudhatudha. Waraqaa je'ee sitti kennu takka qabaadhu. Jaartiin beekii nikaa jaarsaa yookiin nikaa qabdu bakka hundatti yeroo deemtu nikaa namaa qabdu yeroo qaadummaan fedheehu yeroo waraqaa kennuuf dursa akka itti baate si gaafataa beeki qorannoon isaa ka dhugaadhaatiin siin jee. Inni lammaffaa immoo akka itti baate erga sirraa qorate jaarsa keetillee akkaataa itti addaan baate gaafa si hubate jaarsa keetis ni dubbisaa beeki. Ati sobaa sobduu ta'uu kee mirkaneeffachuudhaaf. Ati nama dhugaa ta'uu kee mirkaneeffachuuf. Qaadii dhugaatiin si himu jira beeka. Dubbii barkumee bara kanaatii fi baroota ammaan tana jirru kana yoo odeessuu taate akka keessan taate. Akka dhugatti yoo deebine qaadiin dhugaadhaa yeroo ati itti dhuftu ma akkamitti baate maaliifii waan kana godhuu deemta si gaafata. San booda jaarsa kee eessa jira si gaafata. Lakkoofsa isaan qabdu warra keessa si galee kana hunda godhee qaadii waraqaa si kenna san duuba kun laadha gahinaa si hima. Amma duuba ati nikaan isaanii jireetta nikaan Maaliif hin jirre Hayyee. nikaan isaa inuu hin tuqamne. Hayyee. Ajaa'iba hayyee. Eessatti ni kaan hiika bar siimeetin jira. Qaadiin ammaan tana jahaan takka ka jiru maallaqa isaatiif jecha maal godha beekta? Hattuudha jechuudha. Maallaqa isaatiif jecha waraquma qofa katabee jaarsaas hin dubbifne warra irraayis ragaa takkallee kan goone kenna. Kuni waan akkasitti jiru aglii godhadhu siin jechuu barbaadeeti. Maallaquma kee achi beesanu dogoggoratti baaftee aglii dhaba jechuu. Amma booda nama aglii dhabu saniis hin ta'ini aglii godhadhu siin jechuu barbaadeeti. Nikaan bakkuma jira. Hayyee amma waan takkaan si gaafadha ammas. Gurbaa kana duuba itti amantee amma arafee kanatti amantee waa akkaanan si godhe ta'ii naan jechuu jirta. Akka ati na goote niin ta'a. Yoo ati hallayyaa na buuste siif jecha niin bu'a. Eega rabbiitiin niin bu'a. Ammoo gurbaa kanarraa amantii ni qabda. Yoo na miidhe hoo damaanaa si irraa fudhatamoo nama damaanaa isarraa fudhatuutu isaa wajji si bira dhufe moo? Yookaan si damaanaa irraa fudhatamoo? Mee haala kamiin akkana godhii akkana waan an siin jee tahii naan jechuu jirta ati amma eebara. Bareedaa galatoomi. Beeki laal aglii godhadhu yeroon siin jiru tokko jaarsaa jaartiin hedduu hijaan qaban. Gurbaani damaanatti osoo hin ta'in osoo si jaalachuu baate osoo bultii tiyya ta dhugaatii haadha ilmaan kiyyaati jechuu baate dila kana si jalaas hin deemu. Waan ati goote san hundarraan tarkaanfatee si barbaada hin deemee asiis dhufee ammallee taa'utti hin jiru jechuudha. Amma dhaga'i. Kunuu isaaf ragaa baha jechuu barbaadeeti. Namni tokko tokko waa muratee deemu fa'aa jira. Amma an badii dila kana hunda dalage. Hayyee taateen tun hundi taate narra. Amma murannaa san godhatee intala tana ifuma deebiseetii yookaan qoricha qotaa fi yookaan akkana godhaa jeefaa murteeffatee deemuu dhabee ta'a. Waa ada naquu qabda malee. Yookaan damaanaa isa irraa San fudhachiisuu anatti qabda dhiisi. malee. San anatti dhiisi. Hayyee. Ana qabdi. Hayyee. Isa ati makkana jettus ani waaniin haalaan si hubachuu amma naaf tokko waliin jirraa misa. Waaniin si hubachiisuu fedhu jaarsaa jaartii hedduu hijaan hin jirtuu beekuu qabdaan siin jedhe. Namni tokko namni ni dogoggora ni dogoggora. Dogoggorri immoo waarraa baratamuu qaba. Erga dogoggorri uumame waarraa baratamuu qaba. Amma waan ati balleessitee guddaadha. Inni haqa isaa barbaadatu hin beeku dhugaa amma beeku kophaa waliin jirra naaf. Kanaafi ta mucaatiis ana qabdi akkuma tee na qabdutti innis kiyyaa beeke. Akka hamtuun takka hin dhufne anuu niin amanaasi niin godhaasii jechuudha. Isallee waaniin kophatti gorfachuu qabuun qaba isa. Maaliifin hin gorfanne dhalatti iyyaa Atiis akkuma naaf dhalaatti inninis naaf dhalaan. Kanaaf isin lamaan rakkoon qabdani. Atis aglii dhalaa qabda malee rakkoo idduu teessan jirtus harkeetiin jira jechuudha. Idduu teessani falfalli uumamee jira. Falfalli sana immoo sheexanaatu akkana nama godhifee sheexana kan namni haasa'u sani sheexanni namni haasa'u ka kophaan jiru sheexanni ka miila baasee baay'een jira. Dubbii teessan tun akkitti mataa na garagalchiteef akkitti naa'uu hanga ammaan tanaa na dhofte. Nama keessa jiru. Sheexana miila lamaa keessa jira. Ka atiis hin beenye, ka inninis hin beenye. Ka fira godhatee innilleen deemutti jiru. Sii galee nama kiyyaa dirmadhaa ju'uun ka achi gama isaatiin dirmannoo deemu gama kee gisee dhufe waan biraa dalagu ka atilleen hubachuu dadhabde ka innilleen hubachuu dadhabde. Kanaaf sheexana kanaas amma booda isin hedduu haa dhiqu bultii teessanitti deebi'a. Ta dur caalaa akka jabaattan kanaan fedhaan bultii teetittiin si deebisa. Ati haadha ilmaaniiti. Bultii qabda. Wanni ati kana booda niin jaara jettee deemtu gowwummaa yoo maali dhagaa naannattuman ishaararra ari'anii faadhaaf deemta. Amma duuba eega gaa waan kana hundatti amantee booda manatti si deebiseetiin manatti haasoyinaa jechuu keeti duuba. Achitti irratti haasofne gulantaa keeti irratti haasofne dubbii tee ni galtaa. Ani immoo wanni inni amma si yaammadheef guddooni waa hedduu na wajjin haasa'i osoo hin taane si gorsuuf. Beerusaa maal ta'iin siin jaa hanga yeroon si dubbadhu. Beerusaa isiin eessan ta'i. Aglii namaa waan amma ta'e kanarraa waa barachuu qabda. Meeqaatutu si waliin koflee si duuba quba sitti laata. Amma kana beektaati. Kana namni kana beeku halaalatu nama keeti kasitti dhiyaatuu jechuudha. Kaan dhugaa'uu sitti ni mo'ate kana quba qabaadhu. Kanaafuu amma booda manattiin si deebisa. Manatti ergaan si deebisellee addaan akka duraanii san turuun hin jiru, waliin jirra. Sii galee? Akka jabduu taatuun sirraa fedha. Bultii teetillee bultii bareedduu oyeetu Rabbi si haa godhu. Adawwii tee gartee lafarraa Rabbi haa haxaa'u. Atillee hamtuu sirraa haa qabu. Waan akka amma deebi'ee kana fuula duralleef Rabbi sitti hin deebisini. Kanaan siin jechuu barbaada, intala tiyya. Tole, kalaas, amma duuba isaan maal irratti ooftaniin fidaa jechuudhaan immoo. Bareedaadha. Isaanis wanni itti addaan baane inuma dhugaadha. Dubbiin beeki, dubbii tana keessa lafa hin dandamne yeroo jennu waa hedduu keessa ta'e. Waan tatta'e sanis laalleeti kaa, fakkeenyaaf nama dhaamee jira, kanis achii yaala. Kanaas bakkatti waan isaatis deebifnee, dubbii silaa nu dhibde san hundaa of duraa finnee amma tanatti deebine. Ta isaaniin jenne amma isii galchinaa hin jenneeni, garuu dubbii gama xumuratti finnee jirra. Gama baasii baatelletti dubbannee jirra. Waan dhumatee jechuudha kun. Amma gama isaaniitti nuuf hafeesi bultumaa tanaaf namuu dhama'ee, kaanis dhaame, kaanilleen daadarkaa meeqa seenee waa hedduu ta'ee mitiire. Bultii deebisuu malee wanti hafe waan jiruun siin jee. Amma yoo manatti na deebisuu barbaaddere. Amma isaan waliin wal arkeetii yeroo takka manatti si deebise, homaa takka illee hin jirtu. Maaltu jira? Ammaa yoo mana si deebise homaan jirani. Itti amantee jechuudha fi itti amanteetu waan kana. Akkamittiin itti namanne, dhalatiyya? Dhalatiyya tana iddoo waan dhufe bar siimeetiin jira. Micoo aglii ni qabdaa isaati ture. Atummaan itti amannaan. Ati imma aglii godhadhuun siin je. Maalii, waan namni si himus biraatti dhiisi. Wanni namni namaa himu siimeetiin jira bar. Sheeyxanni miila baasee deemu ka miila lamaa kana hamaadhaan siin je. Gurbaan ni hinaafan mallee kanin siim. Hinaaffaa tana keessatti yoo waan Siif hinaafa moo sitti hinaafame? Egaa feetu. Egaa. Haadhaa hinaafullee namni Siif hinaafu. hinaafa moo sitti hinaafa? Namni hinaafu. Namni hin hinaafne namaa miti, baga hinaafe, si jaalataa si hinaafe. Siif hinaafa moo sitti hinaafa mucaan? Ay waan Ni hinaafaa, ni hinaafaa, ni hinaafaa jette. Akkamitti hin hinaafne? Namni hin hinaafne hin jiru addunyaa tanarra. Hinaaffaa maali? Yoo waan godhe faa gaa. Waa takka wanni si godhu hin jiru, gurbaan si jaalataa siin jedhe. Osoo si jaalachuu baate dila kanaa hun baheen deemuu siin jedhe, akli yoo qabaatte dhagaye. Ati imma. Gurbaan amma yoo nama bira dhaqee yoo hin hayyamu. Amma mana na galchitaa. Ati nama bira Namaan ziyaara, amma mana keetu ziyaaraadha, si yoo si bira dhufe warra kee bira achii maal goota faa jaa, amma maali akkasii osoo qaba. Isatti namni deemtaa? Tiimus gaa inni ni waswaasti, itti waswaasti. Akkamitti waswaasti? Itti waswaasti. Amma gaa gurbaan ni naaf eegaan siin jee, amma guzuma gandaa wajji ollaa galluu olluma kanaa. Tu kanaas nurraatti dhiisi, ollaan ati haasoftu kun maali? Namni namaa wajji malee hin jiraatu gaa, namaa wajjin jiru kana hunda gaa inni warra killee tokko faa kana hunda wajjin jiraadhaa miree kun hundi. Ta killee tana nattuun kaasin hidhaabi asumatti mee.